Ashamar kafuune kabajamtoota hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa jaalatamu. Oduu har'aaf qabannee dhiyaanne isinitti muunkasifaana turaan ejersoo wallooti. Oduu keenya jalqabaatiin kaaba Oromiyaa godina Walloo aana baatee keessatti hidhaa fi dararaan cimee itti fufee jiraachuun dhaga'ame. Bal'ina isaa Abdallaamii waan qindeeffate qaba. Walloo keessatti shanee waliin hidhata qabduu fi ilmaan keessantu bosona jira jechuun hidhaan itti fufee jira. Kaaba Oromiyaa godina Walloo aanaa baatee keessatti finxaaliyyiin Amaaraa fi jala fiigdonni bilxiginnaa ilmaan Oromoo badii takka malee shanee waliin hidhata qabduu fi ilmaan keessantu bosona jira jechuun namoota nagaa uumaatu keessan jirra hidhaa jiraachuun dhaga'ame. Godina Walloo keessatti humni addaa Amaaraa fi jala fiigdonni bilxiginnaa kan mootummaan naannoo Amaaraa bulchaa godina of jalatti bituun bulchaan godinichaa ammoo jala fiigdota bilxiginnaa ta'an kan akka kaabinootaa fi buchulloota jedhamanii yaamaman bakkoota garaagaraatti shanee waliin hidhata qabdu jedhaa ukkaamsaa hidhatti guuraa jechuun kan ajajaa jiru yoo ta'u ilmaan Oromoo Walloo jumlaan hidhamanii gara hin beekamne geeffamaa jiraachuun guyya guyyaan hordofuun isiniif gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Aanaa baatee keessatti dararaan qotee bulaa irra ga'aa jiru kan akkaan cime yoo ta'u namoota nagaa iddoodhaan kan dararaa jiran mana tokko keessa namoota hedduu fi akkasumas namoota fira waliif ta'an jedhanii shakkan hunda hidhaatti guuruun kaanis achuma keessatti dararaa hamaa irraan gaa jiraachuu jiraattonni madda nageenyatti himanii jiru. Guyyaa gaddaa namoota muraasa kan gadhiisanii turan ammaas akka nama gadhiifaman san hidhaatti deebisuutuun namoota nagaa uumaatu keessan jirre shanee waliin hidhata qabduu fi ilmaan keessantu bosona jiraa jechuun hidhaatti ukkaamsaa jiraachuu maddi keenya madda nageenyaatti hime. Daa'imman xixiqqoo fi jaarsolii ganna 80 dabalatee kanneen fira waliif ta'an jedhanii shakkan ganda takka keessa namoonni hedduun hidhamanii jiru. Namoonni finxaaliyyii Amaaraa kan naasu ilma namaa hin qabnee fi jala fiigdota bilxiginnaatiin hidhaman kan ammaaf maqaan nu gahe isaan armaan gadii kana Ibraahim Iddiyyee, Hussein Ibraahim Iddiyyee, Kadir Muhammad Iddiyyee, Sa'id Abduu Iddiyyee, Awwaluu Abduu Iddiyyee, Hasan Mu'ee, Yusuf Hasan Mu'ee kan jedhamanidha. Namoonni kun badii takka malee Oromummaa isaanii qofaan yakkuun ilmaan abbaa tokkoo ta'uu isaaniitiif daa'imman waggaa 11f jaarsa ganna 80 dabalatee hidhaatti guuraman jedhu maddi keenya gabaasanuuf laate. Kan lakkoofsa afuraffaa irra jiru kun Sa'id Abduu Iddiyyee sheeka guddaa kan imaam masjidaa ganda sanaati. Namichi kun badii takka malee maaliif nu waliin hin hirmaatu maaliif callisee masjida keessa ta'a jechuun akka hidhametu dubbatama. Qotee bulaan Oromoo Walloo dukkana ulfaataa keessa kan jiru yoo ta'u jumlaan ukkaanfamanii hidhamuun gara hin beekamnetti geessuun cimee itti fufee jira. Ibsa damee dubartootaa fi daa'immanti adda bilisummaa Oromoo ABO irraa kenname. Bal'ina isaa Sayyidawii waan qindeeffate qaba. Ibsa damee dubartootaa fi daa'immanitti adda bilisummaa Oromoo ABO irraa kenname. Waxabajjii 5 bara 2022 uummanni Oromoo guyyaa bilisummaa isaa sarbamee irraa eegalee bulchiinsa alagaa humnaan irratti fe'ame jalaa ba'uuf qabsoo bifa garaagaraan taasisaa tureera. Keessattuu erga jarmiyaan adda bilisummaa Oromoo ABO jalatti hiriiree bilisummaa fi mirga abbaa biyyummaa isaa gonfachuuf qabsoo bifa garaagaraan taasisaa tureera. Qabsoo hadhaawaa taasiseenis wareegama beekumsa qabeenyaa fi lubbuu baaseen uummata Oromoo fi Oromiyaa dhabamarraa oolchuun injifannoo culluqaa galmeesseera. Qabsoo bilisummaa Oromoo ABO'n hogganamu keessatti qoodni dubartoota Oromoo qabaachaa turanii fi har'as kennaa jiran guddaadha. Wareegama qaalii akka baasanis seenaan ragaadha. Rakkoolee walxaxaa uummanni Oromoo yeroo ammaa keessatti argamurra aanuuf hirmaannaa dubartootaa daraan guddisuuf fardii ta'uusaa adda bilisummaa Oromoo ni amana. Kana mirkaneessuuf dameen dubartootaa fi daa'immanii ciminaan hojjechaa akka jiru beekamaadha. Dameen dubartootaa daa'immanii adda bilisummaa Oromoo dhaabbilee siyaasaa mirga dubartootaa siyaasa diinagdee fi hawaasummaa keessatti qaban akka kabajamu hojjetanii fi bilisummaa uummattootaaf qabsaan waliin kan hojjetaa turee fi gara fuulduraattis fedhii waliin hojjechuu akka qabnus beekamaadha. Kun osoo kanaan jiru maqaa miseensota dubartoota paartiilee siyaasaa Itoophiyaa keessa jiran jedhuun haala yeroo ammaa impaayirri kun keessa jirtu ilaalchisee ibsi kennamaa jira. Ibsa kana keessatti qabxiilee kaan guutummatti mormuun baannuyyuu nuyi akka damee dubartootaa fi daa'immanii beekamtii fi hirmaannaa keenyaan ala ibsa baheedha. Akkasumas paartiilee siyaasaa hundi keessatti hirmaachuu qabu ture jennee amanna. Gumiin dubartoota maqaa paartiilee siyaasaa paartiilee muraasaa qofa ijaarame kun
akka bakka bu'aan dubartoota paartiilee hundaa hirmaatanitti ibsa baasuun chaappaa seeraan alaa fayyadamaniiru. Wanti akkasii immoo aadaa wal amantee dhabuu fi waliin hojjechuu paartiilee gidduutti ni uuma jennee amanna waan ta'eef hoogganni hojii gaggeessaa dubartootaa paartiilee siyaasaa chaappaa fi loogoo hojii gaggeessaa dubartootaa paartiilee siyaasaa seeraa fi sirnaan alatti bahamuu akka hin jiraanne fuulduraaf to'annoo isaa jabeessuu qaba jennee amanna. Injifannoon uummata bal'aaf damee dhimma dubartootaa fi daa'immanii ABO waxabajjii 5 bara 2022 Finfinnee Oromiyaa. Waraanni faashistii Abiy Ahmed uummata nagaa irratti gochisuu kanneessaa dalagaa jiraachuun dhaga'ame. Guutuun gabaasa kanaa akkatti aanutti isiniif dhiyaata. Waraanni PP maqaa sakatta'aa WBOf jedhu uummata dararaa jiraachuun dhaga'ame. Waraanni faashistii Abiy Ahmed maqaa waraana bilisummaa Oromoo sakatta'uu jedhuun uummata nagaa uummatu keessa hin jirre oliif gadi oofaa jiraachuun dhaga'ame. Mootummaan Impaayera Itoophiyaa Abiy Ahmed kan yeroo ammaa kana biyya bulchuufiin jedhu bakkoota garaa garaatti shanee balleessina jechuun duula qindaa'aa Oromiyaa irratti bobbaasuun guyyaa guyyaan qotee bulaa Oromoo maatuu keessa hin jirre dararuu fi ajjeesaa jiraachuu isiniif gabaasa turuun keenya ni yaaddatama. Tiksituun sirna bilxiginnaa naasuu takka malee waraana bilisummaa Oromoo sakattaana jechuun uummata meeshaa maleeyyii waraana hidhatee jirutti dirqamaan bobbaasaa jiraachuun dhaga'ame. Godina Qeellam Wallagga Ona Anfiillo magaala Muggii jedhamu keessatti waraanni murna bilxiginnaatiin hoogganamu waraana bilisummaa Oromoo balleessina jechuun guyyaa kaleessa jechuun waxabajjii 5 bara 2022 irraa eegaluun qotee bulaa Oromoo meeshaa maleeyyuu maatuu keessa hin jirre maqaa waraana hidhateetti bobbaasaa jiraachuu maddeen keenyarraa odeeffannee jirra. Akka maddi keenya gabaasa nuuf laate kun jedhutti namootni nagaa maatuu keessa hin jirre eeboof ulee akkasumas meeshaalee aadaatiin seera kamtu qaama hidhatetti bobba'aa jedha jechuun dubbatu. Mootummaan bilxiginnaa waan hedduu garaa nama nyaatu qotee bulaa Oromoo irratti raawwataa jira jechuun dubbatu maddi keenya gabaasa nuuf laate. Ibsa gamtaa paartiilee mormituu irraa kenname. Bal'ina isaa Abdallaa Mee dabalataa waan qindeeffate qaba. Ibsa gamtaa paartiilee mormitoota irraa kenname adeemsa raawwii marii biyyoolessa ilaalchisee garaagarummaa yaadaa mootummaaf qaamolee dhimmi ilaallatu gidduu jiru ilaalcha keessa galchuudhaan yaadaaf tarsimoo sirna dimokiraasii dhugaa gadi dhaabuudhaaf inni ta'a jennee itti amanne dhiyeessuuf gamtaa paartiilee mormitoota hundeessinee jirra. Kanaaf nuti paartiileen siyaasaa maqaan keenya xumura barruu kanaa irratti tarreeffame walitti dhufuudhaan gamtaa paartiilee mormitoota kan hundeessine yoo ta'u paartiileen miseensa gamtichaa taane rakkoo siyaasaa yeroo ammaa Itoophiyaa mudate wal waraansi yaaddessatti ce'ee jiru marii karaa nagaatu fala ta'a jennee amanna. Rakkoo fi muddama siyaasa yeroo ammaa Itoophiyaa mudatee jiru furmaata waaraa diriirsuudhaaf mariin biyyoolessaa hunduma hirmaachisee barbaachisaa akka ta'e paartii biyya bulchaa jiru dabalatee paartiileen siyaasaa marti walii galanii jiru. Mootummaa yaa'ii paartiilee siyaasaa irratti qooda fudhachaa kan jiru yoo ta'u yaa'iiwwan kanneen irrattis qajeelfamoonni fi adeemsi marii fi waliigaltee biyyaalessaa mari'atamanii jiru. Haa ta'u malee paartiileen siyaasaa fi qaamoleen dhimmi ilaallatu tarsimoo marii fi waliigaltee biyyoolessaa bu'aa qabeessa gaggeessuudhaaf mari'achaa fi wal falmaa waayita jiran kanatti paartiin biyya bulchaa jiru immoo yaada paartiilee siyaasaa cinaatti dhiisuudhaan wixinee seera deemsa marii fi waliigaltee biyyoolessaa ilaalcha fidantaa garee tokko qofa giddu galeessa godhatee tumee hojiirra oolchuudhaaf abbalaa jira. Adeemsi marii fi waliigaltee biyyoolessaa jalqabarraa eegalee aga dhumaatti qaamolee dhimmi ilaallatu mara kan hirmaachisu ta'uu kan qabu yoo ta'u iyyuu paartiin biyya bulchaa jiru garuu jalqabumarraa eegalee haallitti koomishinii marii fi waliigaltee biyyoolessaa hundeeffamee amanamaa miti. Akkasumas koomishiniin hundeeffame jedhamu kun qaamolee sochii siyaasa biyyattii irraa guramanii fi qaamolee mootummaa waliin wal waraanaa jiran akka qunnamuu fi mariisisuuf qajeelfamni tumame tokkolleen hin jiru. Gamtaan paartiilee mormitoota gaaga'ama siyaasaa yeroo ammaa biyyattii mudateef gara wal waraansaa hamaatti ce'ee jiru marii fi waliigaltee biyyaalessaa qabeessaa fi
qaamolee dhimmi ilaallatu mara hirmaachise qofaan furmaata argata jennee amanna. Waan kana ta'eef gamtaan paartilee siyaasaa adeemsa dogoggoraa fi shira marii fi waliigaltee biyyoolessaa gaggeessuudhaaf raawwatamaa jiru hubachuudhaan shira kana dura dhaabbachuudhaan marii fi waliigaltee qaamolee hundumaa hirmaachisee fi bu'a qabeessa ta'e gaggeessuudhaaf yaada furmaataa sochii sirna dimokiraasii diriirsuuf taasifamu gabbisuuf kallattii dogoggora mootummaan qabatee jiru sirreessuuf fala ta'a dhiyeessuuf murteessinee jirra. Waan kana ta'eef gamtaan paartileen mormitootaa marii fi waliigaltee biyyoolessaa rakkoo siyaasaa hawaasummaaf dinagdee biyyattii mudatee jiruuf fala ta'u gaggeessuudhaaf adeemsi marii fi waliigaltee biyyoolessa dhimmoota armaan gadii dabalatee ulaagaalee sadarkaa idil addunyaatti yoo xiqqaate guutamuu qaban guutuu qaba jedhee amanam. Naannoo Tigraay, Affaar, Amaara, Kaaba Itoophiyaa, Oromiyaa fi Beenishaangul Gumuzii fi Somaalee dabalatee kutaalee Itoophiyaa mara keessatti waliigalteen dhukaasa dhaabuu sadarkaa idil addunyaatti fudhatama qabu raawwatamee lolaa fi wal waraansi gaggeeffamaa jiru haala amansiisaa ta'een dhaabbachuu qaba. Mootummaa fi qooda fudhattoonni ijoo ta'an waliin ta'uudhaan adeemsa raawwii marii fi waliigaltee biyyoolessaa qabeessaa fi qaamolee dhimmi ilaallatu mara kan hirmaachise ta'uu fi kanaanis paartileen marii fi waliigaltee kana kan raawwatan adeemsicha kan deeggaranii fi murtii marii biyyoolessaa booda kennamuus fudhatanii hojiirra oolchuudhaaf qophii ta'uu isaanii mirkaneessuu qabu. Adeemsi marii biyyoolessaa walaba akka ta'uu fi iftoomina akka qabaatuuf qaamoleen hundumaa kan hirmaachise ta'uu isaa mirkaneessuudhaaf paartileen siyaasaa marti miseensota koomishinii marii biyyoolessaa keessaa bakka bu'ummaa ga'aa qabaachuu fi adeemsa filannoo miseensotaaf ulaagaalee filannoo keessatti qooda fudhachuu qabu. Dabalataanis tumaaleen wixinee seericha kanneen ta'e jedhamanii namoota dantaa dhuunfaa isaanii milkeessan filachuudhaaf tumaman fakkeenyaaf namoota maddi isaanii Itoophiyaa ta'eef paaspoortii Itoophiyaa qabaachuun akka ulaagaatti kaa'ame kan jiru ta'us tumaaleen akkana haqamuu qabu. Dhimma ajandaa qopheessuutiin wal qabate adeemsi iftoomina qabu kan qooda fudhattoonni dhimmi ilaallatu marti loogii tokko malee akka irratti mari'ataniif mirkaneessaniif carraa kennuuf diriiruu qaba. Yeroo addunyaa guutuun akka ollaatti walitti hidhamee jiru kanatti Itoophiyaan odola bishaan qofaan marfamtee argamtuuf qofaa baatee jiraachuu dandeessu waan hin taaneef murtiiwwan nuti murteessinu biyyoota biroo birattis fudhatama kan qaban ta'uu qabu. Kanaaf marii fi waliigaltee biyyaalessaa kana haqa qabeessa gochuudhaaf qaamoleen idil addunyaa walabaa fi amanamoo ta'an akkaataa barbaachisummaa keessatti qooda fudhachuu qabu jennee amanna. Adeemsi marii fi murtiin kennamu kamiyyuu iftoomina kan qabuu fi qaamolee dhimmi ilaallatu mara kan hirmaachise ta'uu qaba. Nageenya hirmaattota ijoo ta'anii sadarkaa amansiisaa ta'een tiksu hordoffiin qaamolee idil addunyaa jabeessu hidhammoota siyaasa mara hiikuu fi namoota hubamaniif deeggarsa nyaataa fi qorichaa dhiyeessuu dabalatee tarkaanfiiwwan nama amansiisan fudhatamuu qabu jennee amanna. Bu'uuruma fedhiif dantaa uummata keenyaatiin geggeessitoon paartilee mormitootaa marii biyyaalessaa kanarratti qooda fudhatan akka hin doorsifamneef akka hin miidhamneef yookaan ajjechaan akka irratti hin raawwatamneef hirmaattota marii biyyoolessa ijoo ta'aniif tikii nageenyaa amansiisaan diriiruu qaba. Paartileen miseensa ta'an paartii haqaa fi dimokiraasii ummata Affaar, paartii ummata Affaar, Arranaa Tigraay, dhaabbata dimokiraatawaa ummata Doongaa, Hibir Itoophiyaa Madarak, adda bilisummaa Ogaadeen, Koongiresii Federaalistii Oromoo KFO, adda bilisummaa Oromoo ABO, warraaqsa biyyoolessaa ummata Walaayittaa, Finfinnee Itoophiyaa. Mootummaan bilxiginnaa godina Walloo keessatti qotee bulaa hiriira baasuuf yaamicha godhaa jiraachuun dhaga'ame. Bal'ina isaa dabalataan akkatti aanutti isiniif dhiyaata. Wallootti mootummaan hiriira qotee bulaa baasuuf yaamicha godhaa jiraachuun dhaga'ame. Kaaba Oromiyaa godina Walloo keessatti mootummaan biyya bulcha ofiin jedhu qotee bulaa Oromoo Walloo galumsaaf bahiisa dhabee jiru tarkaanfii mootummaan seera kabachiisuuf fudhachaa jiru nu deeggarra jedhaa jechuun akka qotee bulaan ba'e deeggaruuf yaamicha godhaa jiraachuun dhaga'ame. Qotee bulaan Oromoo Walloo daa'imman xixiqqoo fi jaarsolii ganna 80 dabalate
hidhaatti ukkaamsanii gara hin beekamne geeffamaa osoo jirani mootummaan seera kabachiisuuf tarkaanfii fudhataa jiru nu deeggarra jedhanii qotee bulaan akka hiriira ba'an yaamicha godhaa jiru. Mootummaan bilxiginnaa godina Walloo keessatti ajjeechaa jumlaa qotee bulaa fi daa'imman Oromoo Walloo irratti fudhataa ba'e ammas namoota nagaa uummatu keessa hin jirre shanee waliin hidhata qabduu fi ilmaan keessantu bosona jira jechuun hidhaatti ukkaamsaa akkasumas gara hin beekamne geessaa har'a hiriira nu deeggaraa jedhu akka ba'aniif yaamicha godhuun isaanii waan hedduu nama raajuudha jedhu jiraattoonni. Hiriirri kunis guyyaa boru jechuun akka lakkoofsa impaayera Itoophiyaatti 30 baatii 9/2014 bulchiinsa magaalaa Kamisee baatee fi Sanbateetti kan geggeeffamu ta'uu koreen qindeessituun hiriirichaa ibsa baaseen beeksisee jira. Akka qeerroon Oromoo Walloo tokko jedhutti mootummaan bilxiginnaa yeroo ammaa kana biyyan bulcha ofiin jedhu kan ilmaan Oromoo Walloo jumlaan ajjeesuu fi jumlaan hidhaatti ukkaamsu amaleeffate hiriira yaamicha qotee bulaaf godhaa jiru kana ummanni keenya hangam isa gargaara hangam isa jibbaa ilaaluu fi gaafa hiriira kana irratti waan keenya hubate jumlaan sin ajjeesuuf akka ta'e hubadhaa jechuun dubbate qeerroon Oromoo Walloo tokko. Akkasumas obboleeyyan keenya jumlaan ajjeefamanii hangarraa awwaalcha hin arganne har'as jaarsa jaartii dhiiraaf dhalaa osoo hin jenne kumaatamaan ilmaan keessantu bosona jiraa fi shanee waliin hidhata qabdu jechuun hidhaatti ukkaamsanii osoo gara hin beekamnetti geessaa jirani hiriira kana ba'uu hin qabnu. Namoonni nagaa shiraan hidhamanii jiran kanneen godina kana keessaa baafamanis nu haa deebifaman akkasumas sheekoolii fi artistoonni keenya hidhaa jiran nuuf haa hiikaman wanti amma hiriira ba'aa nuun jedhaniif hin jiru jechuun qeerroon Oromoo Walloo tokko dhaamsa dabarsee jira. Egaa kabajamtoota hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kana gammaa daawwattanidha. Qophiileen madda nageenyaatti fufaan gama kiyyaan nagaatti isiniin jedha.